Bishaanuu malkaa qaba, bishaanuu malkaa qaba. Hayyuu yoo wal dhabeellee wal dhabne argaa qaba. Hayyuu hafe dubbisa, asitti dabde jedhee daba waliin mul'isa. Qe'ee makkalli guute, bubbee keessa bubbisa, bubbee keessa bubbisa, bubbee keessa bubbisa, bubbee keessa. Akka namaatti odoo makiinaa oofatee deemee dhufee suuqa seenee. Inna gaar taribi nakabare kale suuqa seenee suuqa jari suuquma itti seente jechuun suuqa inni waa bitatu seenetti itti seente achuma itti seente hin qabde dhaqabde jari fuutee deemtee ni akanaaf nagayaa wanni amma kaakamu kijibni kaakamu sun muluun kijibaa sayyaaraa yoo dheen gadda bichaan durbiseessaa fuudhee inni gaafsa irraa qabame Abu Musabi nagauma qaba akkuma to'annoo jala jiru to'annoo jala jira kaleessa gidee sadii walii bilbilee in baafna jenneellee bakka lama ayyaallee bakki lama sunuu danqaa ta'ee hin danda'amne bakka sadaffaa wahii amma isin qarqaramee jedhamee warra mootummaa keessaa akkasitti sadaffaa sanii sabtii fi seena tokko keessaa guyyaa sanbata guddaatiif hojii duree jechaadha. Guyyaa kana lamaaniin nu qaxaree bifa saniin yemmee qaxaroo san irratti yoo itti milkoofna jedhee yaada. Isaan illee warri riyaadii akka kaleessa naa bilbilanitti waan san marimarra jiranii waan jedhu wayii naa himanii turanii jara sanii jara tokkiiniin immoo kaanaa walii bilbiloomaa waliin qaaqaa jiru achiillee akkamitti akka ba'an waraqaa qaamaa walillee ta'e walirraa ballaqamte sanillee kafiilli dhiyaatu qaba waan jedhamullee namni sheekaa namni isaa waliin jiru ta isaa waliin galu الحلوين هنا فوق صح؟ أبدي أنا ترى قرادو أبدي kana ويتي قلنا نمني قوانا دوبتو اتفوقا سنين اتفوقا kanaafuu wanti jiru inshallah ofuma duratti eegaa jirra waan ta'u rabbitu murteessa murtee rabbii waan rabbi murteessu beekaa yaalamaa jira waan yaalamaa jiruuf du'aa sirritti godhaa rabbiin kadhaa fi wanni muluunuu qadara waggaa dheeraaf rabbiin isaan tursiisee leengadda sababuma suuqullee guyyaa mara oolanii argitanii maktabaa fa'a keessa deemanii kitaaba fa'a namaa keessaa nama barbaadu akkuma san gartee gasii immoo kitaaba achitti ilaalaa maal jedhaa turanii kan leengaddaa qadaruma jechuun akka jedhame sanillee manaallee nama waliin illee hin qabamne yakka tokko irratti illee hin qabamne qabamnaan waraqaa fidennaan waraqaan irraa dhumattee nama waraqaa irraa dhumatteen dhiisanii asliinuun beekaa miree kana duraas ture namni as ture namni hunduu kan jala jirullee hin beekaa biyya kana keessatti namni seera cabse biyya kana keessa jiraatu hin danda'u jechuun waraqaa seeraa namni hin qabne sanumaaf qaban malee akka isaan irratti bahe wayiin argine yakka qabamaniif illee argine kanuma wanni isinii ibsu waan nagaa difama ammoo afaanti sin qabuu kiyyaaf difama guddaa duraan durseen ummata islaamaati assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu ani maqaan kiyya kahaadha abbaan kiyyas naa baasa maqama asirra jiru kana Mustafaa Qaasim Muhammad an obboleessa kiyya Ahmad an nama hedduu si jaalatu si kabajus nama guddaadha aarii mumkin si godhun mala obboleeyyan kiyya arrallee karra deebi'ee isinii himu bilis wayta miira keessan tan dhalaa naqina dubartiin naqina Ahmad ati qulqullummaa kee nama kee qeeyxa qulqullummaa kee nama keetiin lolta namni biraa immoo summii ofii facaasuuf social media kan irra deemu obboleessa kee ani nama riyaa jiru akka Abu Musaab itti qabame gaafa inni qabame san nu walgahii qabna akka ilmaan arseeti
haala inni itti qabame akka inni itti qabame nama wayita inni qabamu san dura itti bilbile eessa akka jiru bakka inni jiru nama itti bilbile jira nama guddaa nama beekama nama gartee akka gartee ilmaan sikkoomandooti miti akka oromootitti beekamutu waan kana hordofaa ture odoo gartee isaan ishaaraan kennin basmaan kennin bilbiluu dhaburraa aara guddaan asirraa haga jiddaa bilbilamee dhagamu jira sagaleen kiyya. Mustafa ajaa'iba dhagamu. Taaptaabii nu godha. Taaptaabii nu godha. Asirraa haga jiddaa bilbilamee jiddarraa waan mootummoota adda addaatti bilbilamee akka namni kun ba'u gara amma asirratti oofan kana akka namni kun ba'u yaaliin guddaan godhamaa ture yaaliin guddaan itti jira eda walgahii guddaa nama 200 irratti illee wanni kun ga'ee namni hawaasni waa waadaa seene qaba Ahmad obboleessa kiyya. Hawaasni kun hawaasni Arsee hawaasa Oromoo keessaa hawaasa Oromoo hedduu achi jira bakka kanatti namni gartee namni kun nu ilaallata Oromoon birallee warri as keessa jirtan nu gargaaruu dandeettan jedhanii gaafii gaafatanii akka gartee ilmaan Arseetitti nama guddarratti waa waadaa seenan qaban obboleeyyan tiyya. Laakiin hawaasni dhagaye waan siibsu qaba Ahmad waan siibsu qaba obboleessa kiyya dhagaye obboleessa kiyya jechuu barbaade dubbii si harka qabuufi miti. Seerii irratti godhuu qabda haasaa akkana osoo dhagayaan Abuu Yahyaan komadhu ture. Maaf nama ajandaaf asirra taa'uu miti. Lala ana Abuu Yahyaa irraa simbaanne ana Abuu Yahyaa qeequu dandeetta obboleessa keeti abbaa keeti namni abbaa ofii abbaa isa dhalchee qeequu danda'a mirga qabda maaliifuu jaalala isaa qabduuf qeeytaati. La sababa malee naman keeku kaan sababa malee isaan irratti ajandaa barbaachaaf isaan hin keeku bilbila keessaan itti bilbilee wallahi kunoo sagalee isaanii isinii maxxansa. Isaan deebisuu dinnaan isaanitti qeequtti seene. Dhimmi Abuu Musaab ammoo dhimmi qofa nama faarsuu miti obboleessa borrakkoon sirra gaya Abuu Yahyaa borrakkoon irra gaya boraasi irra gaya Ali irra gaya bor nama jala jira gaafa namni rakkate yoo namaan dubbanne gise mana gayaa qofa si jaaladhaan hin taatu obboleessa. Yes ati amma maaltu jira beeyta amma kiyya amma bakka kanallee si ibsa. Warroonni sheekotaa fi manguddoon sheekotaa guyyaa Jum'aatii fi guyyaa Kamisaa mashquula. Jaarsummaa adda addaatiif walgahii adda addaa hedduu qaban kanaaf mashquula akka an beekutti kanaaf sirraan kaasne na fakkaata jara guddaa kanaa miti mucaan xiqqaan kunuu mashquula maaliifuu waldhabbii adda addaatu jira fuudhaa heeruma adda addaatu jira pirogiraama adda addaatu jira kanaaf mashquula mumkin sirraan kaasinii sanuuf sii qaba lammata immoo dhimma gartee Urri kana namni inni ijaaru nama gartee udaan ufii udaanee kuffisuun dandeenye ijaaree obboleessa kiyya gruppiin isa keessa jirtullee gruppiin isa hojii kolfitullee gruppiin isa hojii taphattullee gruppiin isa hojii ijaaramtullee. Laakiin nama mamlakaa tana quban qabdan obboleeyyan tiyya. Hawaasni Su'uudii kun haala inni itti jiraatu quban qabdan. Kanaafuu hawaasni hawaasa waliin buusuuf asirra fiigu jira ati ibsi amma gootu. Dhagay ani waan eda nama guddarraa maqaa isallee si dha'uu hin danda'u keessan na dubbistaa misiin jiran booda si bilbila nama abbaa feete walti qunnamsiisa kanaan siin jechuu barbaada hawa dhimma isaa irra dalagu jiranii namta kan dubbanne haalli inni itti qabamu immoo akkuma isaan siin jedhan kararraa dhufee gabayaa goree yookaan suuqa gartee namni hundi itti qabamu ma'aruufa sa'aan kuttedhanii itti goranii achitti seenanii achi keessatti qaban bakka san immoo wayita hunda bakki itti nama qaban bakka taftiisha sii gala maal jedhan taftiishni seenee achi keessa qabanii Abuu Yahyaa ka itti aarellee hin jaalata ka itti aara qabuu hin jaalata jibbiinsa isaa namni qabu hin jiru namni kun nama ifaajee guddaa amata 10 fi 15 ol ummata Arseetirraa qabu ilmaan sikkoomandotirraa ifaajee guddaa akka amantiittis akka islaamummaatittis akka oromummaatittis akka arsoomatittis kanaafuu warroonni asirra deemtanii nama qabsiise wallahi akka namni qabsiifne qabriiti yaadda gala si galtee namni san godhuu danda'us hurriin humna san mamlakaa kana keessatti nama akkasitti ijaaree nama qabsiisullee hin qabu obboleeyyan tiyya wal qeequu waan jiraati humna san hin qabu laakiin humna ummata baalagee akkana paaworii ufiif itti godhuu jirtan jechuu danda'e asirratti illee maal jedhe asliin tanaan dura maal jedhe asliin as keessa jira obboleeyyan tiyya nama wallole asirratti araarsinaa jedhe umrii keessan yoo haga sooshaal miidiyaan tiiktookun dhaabatutti nama araarsaan ooliin namallee bu'aan qabin nama waliin nyaachisen arguu teettanii
rabbi nu haa gargaaru ammoo nama gurra ittiin godhina obboleeyyan kiyya obboleessa keenya gargaaruu feetanii haa galu haa dhiisu as keessatti ba'uu danda'a gargaaruu feetanii hirmaadhaa bakka hawaasni isin dubbisetti kana isiniin jechuu barbaada. Ana amma gara kiyya dhugaa sitti Masuudiin jiru Abu Yahyaa Caalaan Ustaaz Abu Musaafi waa godha yoo jedhe soba kana na beeyta waan ta'eef laakiin ammoo waan isaan jedhan san godhuudhaaf nama qopheesseedha gara mallaqaati yoo na gaafatan waan isaan jedhan hin godhaan. Salaamu alaikum. Oromoon na beeyta. Mustafa kaanne isaan nu jalaa badanii akkamitti dhimma kana nu himuu dhaban ka jedhu. Wa alaikum assalaam. Mustafa. Ali dubbat. Anilleeni ila amado. Dubbat. Mustafa silent irra godhadhu. Kadirati silent godhi. Hundi keessanuu alii malee silent godhadha dhiifama wajji. Taaptaabii warri gootan sagaleen akka qulqullaa'uuf taaptaabii nu godha. Dubbadhu Ali. Animi seeneef wallahi haasaa garagaraa social media platformii kana gubba haasaanii amma wanti amma Mustafaan jedhe kun wanti amma Mustafaan jedhe kun waan dhugaati. Yani wanti waan amma Mustafaan jedhe kana irratti garjeebeessu barbaada. Wanti kana achi dubbii Mustafaa kana achi bakka istiraahaati bakkitti walgaan beellama achi qabanii ayilli namachi jirudha. Isuma waanuma amma Mustafaan jedhe kanarratti waan biraa dabaluun barbaadu. Haasofni jirullee kanuma garuu namni nama ebaluu qabsiise namatu qabsiise ajandaa tiiktaakii kana gubbatti lafuma kaasanii uuman kanaa miti. Biyya kana keessatti maaltu jira yeroo malee deemee sa'aatii sana taftiisha irra dhufee bakka gabaa'itu godhee naannoon uummanni keenya istiraahatti beellama qabanii achirra waanuma amma Mustafaan jedhe kana jechuudha. Waan kanaaf achiitiin namni qabsiisee akkasii wanti jedhamu kijiba jechuu barbaadeeti Amadoo kiyya. Bareed. Namni asli. Sagaleen kiyya dhufu. Sagaleen kee ni dhagama. Mee Abu Yahyaa isin yaada keessanitti nuu deebi'a. Yaada xumuraati. Ani yaadni ila wanni taamu inni wanni Ahmadi ati sagalee namaa ta'uu wanni si dhoogu hin jiru sagalee namaa kamiyyuu ta'uu akka itti fufteetti jirta yeroo dheeraa irraa sagalee namaa ta'aa turte beekamaadha. Ashandaan gariin nama dogongorsa haasofni gariin nama dogongorsa namni gariin kamaati dogongora feene fideetuma laagaa afaan si kaa'ee si dogongorsa beektaa nama galee namni jiruu kiyya keessatti nama arrabseen beeku fidee akkasitti laagaa afaan na kaa'ee na dubbise jechuudha. Namni yoo calisee jedhe daachuu iddoo dubbate waan badaa dubbata. Nama waan dubbatu kana irraa of eeguudha. Sheeka gaafa qabame sani ani ka dhagahe ishaa'ii booda dhagahe akkuma dhageenneen bilbila ol keessa gallakkifnee nama garaa ol beennu inni illee dubbiin kiyya ba'uun qabu jedhanii sagalee naa kaayaran irraa kaasuu hin dandeenye yeroo sanitti sagalee wanti kiyya icciitii ta'uu qabaa waan jedhamu dubbatanii wanni sun icciitii san akka dingataatitti bayame kalaas wanni bayame rakkoon qabu inni namaan adda wanni isa godhu sagalee hawaasa isaatii ta'uu hayyuu akkasii ta'uu beekaa akkasii ta'uu dubbataa akkasii ta'uu santu yeroo mana hidhaa galu nama dhukkubsa malee ijoolleen keenya daa'imman keenya dargaggeeyyiin keenya ka waan meeqatu isa eeggatu mana hidhaa keessatti achee namni 100,000 olii mana hidhaa keessa taa'aa jira. Wanni ijoollee isa caalchisu yoo jiraate wamaamma jenne kana malee namni qabama oola hinanne hin zarafne nama fedhee deemaan jiru akka jedhan san ammallee deebi'aatii namni hin qabsiifne akka jedhamu san kalee galgalallee irraa dubbataa turre waan kana mara bannee anaa fi sheerriyaadi warri waan akkasii haasa'u dubbii akkanaa kanneen akka keessaa fuudhanii haasawan na dhibaa kuni haa ta'u kana achi isaanumaa dhiisa warra akkasii dhiisa warra akkasitti dubbii falasafatee oofusanii dhiisa isin waan keessan hojjedha waan sheeka kennaa hayyuu kennaa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gabaabatti furmaata nu haa fiduu fi
وانا تايمي إن شاء الله أكمل جت سمي كيسان اللي نابر رئيسي كيسان ندبسا والدبسا جل نمني كيسان والدبسا جل هدو ندبسا جل تاني نومان نبا يتمنى حقيقتي والله جبا كي وكان مو بالبلا سلا كاسو دبو بيك يا متي أكسين نابيك يا بيك يا يا نو يوم على في كلاسة إغواسوني كيسان جرام يعني دبي أستاذا أجندا قرده نمال ولتبو في متي أنا أجندا لين برباد هذا وغرو كجلي فمي ونكم ما جلي فمي كجرو في لازم نمتو كفكينيا فركينا وكيس جراتن إسنيس ركتشو ملا ربلنا كيس جراتن لما ركتي تكو سغلي تاون دركم نمني إنو مركت أنا جرب كفيدي هو جراتلس وام بوري فيفتان نمودا تنبيكو غافسن namni maaliif waa sadaqata maaliif nama bira dhaabata qoqqobii tokko keessa maaf seentan isin taaziyaa namatti maaliif dhuftan guyyaa cidha namaa maaliif wajji dhaabattan haa namni guyyaa keessan isin bira dhaabatuuf haa namni guyyaa keessan isin tolchuuf namni sababa malee waa namaan godhu jaran kanaaf ustaazni kun diqqaattuu guddattuu saba kana bira galata qaban halkan takkallee yoo ta'e ummata kanaaf nama waa godhee beekuudha isa kanaaf jecha nuti har'a kaleessa goota keenna jabaa keenna chaanii har'a isaan rakkoo keessa galanii numaan nu galche achitti shama